Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu kabajamtootaaf daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nagayaa, fayyuma qabdanii? Jirra kunoo, alhamdulillah. Arraas deebinee dhufnee jirra gaa. Baga jiraattaniin isiniin ja'a. Kunoo gaa, arraas viidiyoo haara oolmayaa yookaan immoo guyyaan keenya haga guyyaan keenya hanga sa'aa 6tti maal akka fakkaatu isin garsiisuuf viidiyoo waraabbadhee deebi'een jira. Akkuma argitan gaa, ganama keenya subii salaannee eegallaa. Kun waan dirqama nama islaamaa irra jiru isiniin jaa. Salaata keenya eega salaannee, istigfaara goonee, askaara garagaraa kabeenurraa goonee, qur'aana yoo dandahame rabbi nu laaffiseef peejii takkallee waan taane qaraanee, akkasitti guyyaa keenya guyyaa gaarii rabbi nu haa godhu jennee, guyyaa khayrii itti nu qunnamtu nuuf haa godhu jennee, egaa waan dandeenyurraa akkasitti du'aayii godhannee, rabbii kanamaa godhu saniifuu rabbii keenya kadhannee guyyaa keenya eegalla, inshaa Allah. Akkas ture egaa, allinis akkas fakkaata. Eegas booda egaa arraan tana faxara mulawwahiin godhuu deema. Mulawwah egaa akkaataa itti godhamu viidiyoo tana duraa keessatti illee kaniin gadhiisanii jira. Akkaataa itti godhamu keessa seentanii viidiyoon hangalla keessa jala seentanii ilaaluu ni dandeessaniin isiniin jaa. Kunoo egaa isa jiisaatiin jira. Viidiyoon akkan dheeranneef gaggabaabseen akkasitti maal akkaan hojjechaa ture agarsiisuuf yaaleen ture. Akkuma argitan gaa, qooshaan jiifachuu jira, qooshaan mulawwahii. Eegas booda gaa kunoo macarrashaa isii akkana fakkaata. Viidiyoon kun baay'ee gabaabaadha, daqiiqaa 4 fi haga cinaa yoo fagaatte hangas takka hin dheeratu. Sababni isaa gizeen manaa haruu, gizeen maal godhuu, gizeen waa xaxxaragee waa dhiqee maal jiru nin dagadhee. Maaliifin akkaan dagadhe hin beeku. Yeroo baay'ee eegumaa waa godhe booda yaadadha viidiyoo kana qaraxa yookaan waraabuu. Saniifuu akkas ture. Tanaafii gabaabaa tahee gizumaan faxara godhu, gizee laaqana dhiyeeffannee nyaachuu deemnu bichaadha qarratsamee jira yookaan waraabamee jiraan isiniin jaa. Kunoo akkanatti eegaa mammaradhee boodaan lamada fuudhee lawwahadhee mulawwaa keenya godha. Faxara bareedaa ture, faxara hedduu namatti tolu ture. Alhamdulillah gaa, fayyaa qabaatanii akkanatti mana fi keessa hojjetanii, waan rabbii waan sii kannerra alhamdulillah jettee, waan qabdurraa waan sitti tole hojjettee nyaachuun galata isaa galchinee fixuu hin dandeenyu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo mulawwaa keenyaas maashaallah fakkaatee jira, diimatee hedduu bareeda, ijaafillee namatti tola. Akkanatti isa kana godhannee gubbaa irratti gaa, namni garii garii deema godhatee, kaan immoo killeelee itti godhee akka faxiiraa itti godhatanii nyaachuu dandeessan. Akka istaayila feetanii godhatanii nyaachuu dandeessanii mulawwaa. Akkanaan isin jaa. Kun akkanattiin dheeffadhee jira, dheeffannee jirra. Niyaan immoo hirribaa kaatee dadhabdee achirra ciisti, lallaaffatteeti. Akkasii kabajamtootaaf daawwattoota keenya gaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinee dhufnutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.